raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Oolmaan nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamu ashama. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa dilbata agaya bultii 15 bara 2021 kan agaasan fuudheef turtiin keessan aga maayikroofoonii keenyaatti nu faana ta'uuf kan isaan hawwatus anatii kee dhugaasaati. Anis ana dhufu isaniin jechaa tuman muummeffannaa kurfii keenya guyyaa har'aa isanitti hima. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii naannoo Amaaraa keessatti argamanitti barnoota irra jiran rakkoo garaagaraaf saaxilamaa jiraatu dhageenye sanas qulleeffatuuf gara Yuunivarsiitii Dabra Taabooritti bilbillee odeessa guutuu barataa Oromoo Yuunivarsiitii Dabra Taaboor tokkorraa arganne fi gara kaaba Oromiyaa Kunyaa Wallootti bilbiluudhaan qondaalli mootummaa koloneeffataa Impaayera Itoophiyaa ol aanaan Alamuu Simeedha. Guyyaa lamaan kana gara kaaba Oromiyaa Kunyaa Walloo magaalaa Kamisee deemuudhaan hawaasa Oromoo Kunyaa Walloodhaa moosuudhaan lolaaf kakaasaa kan jiru ta'uu dabalataan immoo waliigalteen lolaadhaa warri TDF fi Waraanni Bilisummaa Oromoo Wooboodhaa irratti wal dhaga'an sunniin akka waan farra qabsoo bilisummaa Oromoodhaa ta'ee fakkeessuudhaan hawaasni Oromoo Walloodhaa mootummaa Koloneel Abiyyi waliin ta'uudhaan humna Waraanni Bilisummaa Oromoo Kunyaa Walloo keessa jiru akka rukutu akkasumas humna TPLF irratti akka bobba'uu fi duulaa ololaadhaa oofaa jiraatuu fi qabxeelii akka irratti marii Oromticha kaaba Oromiyaa Kunyaa Walloo tokko waliin tolfanne dabalatee gara biyya Saawudii Arabiyaattis bilbiluudhaan hawaasni Oromoo biyya Saawudii Arabiyaa keessa jiraatu magaalaa biyyattii garaagaraa keessatti dhamanii gidirfamaa jiraatu daa'imni xiqqoon tokko manadhaa keessatti du'uu fi Oromoonni dhibbootaan lakkaa'aman manneen hidha biyyatti garaagaraa keessatti gidirfamaa jiraatu irratti Oromticha biyya Saawudii Arabiyaa keessa jiru tokkorraa odeessa arganne sagantaa kana keessatti saniif dhiyeessina. Turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti nufaan haa ta'uuf irra deebiin isan hawwataa jalqaba irratti gara biyya Saawudii Arabiyaatti bilbiluudhaan marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoodhaa yeroo ammaatti biyya Saawudii Arabiyaa keessatti argamu waliin tolfanne saniif dhiyeessuun kan dhafettis walumaa duraa duuba tarkaanfannaa itti dhiyaadha. Jiraadha Saawudii Arabiyaa magaalaa Riyaadii irraa. Haalli uummanni Oromoodhaa biyya Saawudii Arabiyaa kana keessa jiraatu kun haala mootummaa gabroonfata abbaa irree waggaa dheeraaf biyya teenya hoongeessaa turirraa haasee ilmaan Oromoo kuma ulfaatumaan baqatanii gara biyya namaatti biyya hambaa keessa rakkoo adda addaa fi saaxilamaa turuuf uummanni Oromoo kumaatumaan waan beeku. Walumaa kanaan uummanni keenya kan biyya Saawudii Arabiyaa keessa jiru akka baay'ee rakkatee walumaa galatati mana hidhaa tokko keessatti ilmaan Oromoo nama kuma shan kuma ijaa kutaa ta'e keessattidha. Akka agartee yookaan ilmaan sareedha. Akka ilmaan saree walirratti hidhee walirratti guuraa jira. Dubartiin ji'a tokko deessee ishii ulfa ji'a sagalii garaa qabdu fuudhee mana hidhaatti dhalchiisa. Gaafa yaala mana hospitaala yaana geessaa jennillee hospitaala geessinu saree geessinaa siin jenna. Akka biyya kanaatti saree jechuun kalbi siin jaaramni sareedha isin sareedha saree mana yaalaa dhaquudhaafi. Mamnu asiin jaqaan jechuudha. Wantoota ilma namaatiif silaa hin raawwatamne gabaa uummatti jaallaka iyya bineensinu amma ilmaan Oromoo biyya Saawudii Arabiyaa kana keessa ragaa jiru bineensi bosonaatu amma nan mudatu beektu. Baatii darbe keessaa kaasuudhaan Oromoonni biyya Saawudii Arabiyaa magaalota garaagaraa keessa jiran guuramanii hidhamaa akka turan san keessaa gara xiyyaara 1015 ka ta'ullee Koloneel Abiyyi gara biyyaatti akka deebise ammoo biyya sanittilleen kan Oromoota adamsee qabsiisu mootummaadhuma Koloneel Abiyyi imbaasii biyya Saawudii Arabiyaa keessa jiru akka ta'e sanas ammoo raawwachiisuudhaa fi leencoo baatii gama sana deemee akka ture gama biraatiinis kan xiyyaaraan
Oromoota guuree biyya deebisaa ture leencoodhuma baatii akka ta'edha kan himamu. Kan darbe gaa darbee torbee kana keessa kan dhageenye oromtichi tokko isaa manadhaa keessa jiru daa'imni isaallee duutee manadhaa keessatti isaa ba'uudha kan mul'atu. Mee seenaa sanirraa nuu himi. Kunee jaala kiyya daa'imni isaallee dureetuma asitti abbaan ofiillee to'annaa mootummaa poolisii biyyaa yaala eeggale bubbuleera akkasuma ilmoon isaa to'atamtee isa yaala galte. Ilmoo ergaa duute egaa biyya kana beektaa namni hidhaa biyya Suudi Arabiyaa kana keessa jiru akkanuma qabrii jiruuti. Ilma du'e beektaa haati qabrii baaftee abbaan mana garre akkasitti addaan baasanii seera biyya kanaatti namni mana hidhaa tokkotti yoo hidhame mana hidhaatti jechuun ajjata shan addan geenye deemee obboleessaa mana hidhaa kana kutaa kana keessaa beeku kutaa kanatti ilma isaa laaluu hin danda'u obboleessaa laaluu hin danda'u. Haaluma kanaan. Ilmoonis kophaa to'atamtee qabamtee abbaanis kophaa to'atamee qabamee hidhaa garaagaraa keessa buutanii sababa isaan irratti ilmoon kan duute jechuudha. Mee Oromoonni biyya Saawud Arabiyaa kanatti hidhamanii jiran magaalaa kamitti kan isaan hidhamanii jiranii dabalataan abbaan dheengadde ilmeensaa irraa duute kuni maqaansaa eenyu akka jedhamu daa'imni sun ilmeen sun illeen mana hidhaa kam keessatti akka duute osoo nu himte. Ilmoon kan duute mana hidhaa Riyaadirraa Riyaa kanarraa gara baadiyyaatti amma to'annaa yala sigaa jecha silaa biyyattii akka biyya kanaatti magaalaan guddittiin biyya kanaa Riyaati. To'annaa magaalaa guddittii keessatti jala ol fateeti fuudhee gara baadiyyaatti deebisa mootummaan waan ta'eef Alkarjii jedhama. Naannoo Alkarjii jedhama bakka matti ilmoon tun duute. Abballeen manuma Alkarjii kana Alkarjiin tun illee magaalaa silaa akka Riyaati magaalaa lammaffaadha. Naannoo isii mana hidhaa garaagaraatti kan ilmoon jalaa duute jechuudha. Abbaan ilmoon jalaa duute kuni Mahammad Hassan jedhama. Guddina addaa saba Oromoo Wallootti dhalate. Guddina kamisee. Amma agam tokko baay'atu lakkoofsa nama Oromoota jedhamanii jiranii kan agas jechuu dandeessaa? Oromoonni gabaabumatti biyya Suudi Arabiyaa kana keessatti hidhamee jiru, kan bana baadiyyaatti hidhamee jiru, kan magaalaatti hidhamee jiru, kan hin baasiin gabroonfataa faashistii Abiyyi Ahmadiin hoogganamtullee kuban qabne ta'eera. Nama cubbuun hidhame, kan cubbuu Abiyyi Ahmadiin hidhame, kan cubbuu mootummaa biyya kanaatiin hidhame itti gabaabumatti gara nama 1300 caala dabra. Wanni ma hidhaa biyya kanaa to'atamee jiru ilmaan Oromoodha. Kanaan dura gaa torbe lama dura gara biyyaatti deebisaa turan aga tokko kan ammaa kunoo maal jechaadha jiran ati ofii kee attamittiin jirta warra baqatee gaara keessa jiru keessaa moo ati mana hidhaatiinaan dubbataa jirta? Ani baqadhee kan gaarabbee al tokkoon to'atamee akka carraatee biyya kanatti yeroo to'atamte maallaqa birrii biyya kanaatti akka birrii biyya Itoophiyaatti 100,000 baate. Nama 100,000 takka kafalee Itoophiyaa mana hidhaa irraa bahee gaafa 100,000 takka itti hidhatin harka kanaan sirraa fudhate. Gara kaaniin makiinarra si kaayate poolisa naannoo biraatti ta'e jaa. Gaafa 100,000 takka itti isaan kafalte ammaa dachiisi deebite 100,000 takka itti isaan poolisa biraatti si to'atee sirraa fuudha. Nama akkasitti maallaqa Itoophiyaa 100,000 irraa boonii yeroo 3 hidhaaf deebisee immoo waan kafalee bahu dhabee achi keessa jiru jira. Ansanirraa akka carraatee warra to'annaa jalaa akkasii maallaqaan beekama bosona galee jiru. Amma atiin kun gara Oromiyaatti deebi'uudhaaf karaa dhabdeeti moo katti jirtu achuma turuu barbaaddeeti? Warri hidhaa jiranoo maal jedhamaa jiru? Ka biyyatti isaan deebisu hin jiru? Namni tokko biyya kan deebi'uu danda'uun jaala kiyya yoo mootummaa qabaate biyya mootummaa hin qabnetti namni mootummaan biyya kanaa maal siin jaa gaafa maalidhaa keessa jirtu illee gaafii dhiyeessinaaf maaloo biyya keenya nuun deebifnee gaafa jennuun nu mootummaa hin qabdanii. Gaafa mootummaa keessanii isin kaatee nummoo akka keenyatti guyyaa tokko oromoo hojjettu isin hidhaa kan isin hojjinu yoo gatti kaate lammiilee Itoophiyaa jamtanaaf guyyaatti mana hidhaa tokkoof nyaanni nuti baafnu miliyoona takka asiin jira mootummaan biyya kanaa. Hasaaraa itti baasuuf mootummaan Itoophiyaa guruu nuu kan nuti tuffii amma kana hin jedhamne nuti tuffii nu laala jira mootummaan biyya kanaalleen jaallakayya karaan namni kun as keessaa bahuun hin jiru. Ilmaan Oromoo as keessatti fallaajuma guuruma dhumee malee. Fuulduraallee sitti deebi'eetiin si odeeffadha. Ammoo ati qarree fi qeerroo bilisummaa Oromoo biyya jiraniin maal jettaa? Ammoo Itoophiyaa akkasittiin Oromoo nyaata irra geesse kana keessa Oromoon kana booda jiraatudha ni danda'a moo falli Oromoon qabu biyya isaa Oromiyaa walaboonfatuudhaaf qabsaa'utu irra jiraadha kati jettuu jalqaba dhaamsa qeerroof qarree fi dhaami ammoo impaayarii Itoophiyaa kun Oromoodhaaf maal irratti illee nu himi? Itoophiyummaan deemtuun sirna dhiiga ilmaan Oromoo tuutuudhaan ijaarame sirna naftanyaa leellisuudhaan ijaarame gabroonfataa miliilee kanarraa kaasee amma tolleela biyyitti ilmaan Oromoo karaan tokkotti isa baasu biyya isaa osoo gadi lakkifne waboo jala jilbiibbatee hayyuudhaan abbaa gadaatiin silatti abbaa gadaa ammoo waan jiru abbaa garaa malee karaan takkitti ilmaan Oromoodhaa baasu karaa tokkicha waboon qabatee deemu kana jaallimarroo jalatti yoo hiriirri Oromoon galman geessu qeerroof qarreen. Lola isaan barbaachifne karaa warra haabaatillee irraa deebi'ee waboo jalatti hiriiru hayyoonni keenya waan jiru waboo gargaaru
garshi kun gaba tuwar shi kana wabo la kumachu karan da kittin biye sara tuware game biye sa bulisa ba ashe akka sabo to kotti manoromo dira ki sura ware game barbaci ta biye sara kafale akimat be ume biye sara ratti bu da lota sa ti fille makkenya ta uru jira kanja malik jettu mata hira azge ula bahara me kan gatta mure garan su di da huzo me gatta muru da ware game gargaratin kafale odole ala kanabe khe warala bisma warmo kham boson jiru sa tim makama wallala rahe kana nabe walin jurutu bijena ma khayna mudira ko wala khay sala galti kero karren bije jira lille rakka bija khay sa himbane bije khay sa nir ratti dua wari gama warani wadi ka dero roma khay sa wati wobo wabo fana hedira ayon khay nya kham bije lajiran kam bije khay siran gara fulo wabo male kharan no basun juru okkatran dawa kero wara jurtu la ma ayo ta khay nyalle bekho ta khay nyalle aboyi ka be nya khay nyalle wabo tina kari rin jan kan amma dage san kun garbiya Saudi Arabia ti bilbilu dan hal awasni oromo bi yasjir mudata ajruratti odesaf mari misen sakir rublusuma oromo da bi Saudi Arabia ke setti girfa majur walin tolfanne san dage sinne da kanattimo an sudan garananno amara university debrataboritti bilbilu dan baraton oromo university debratabor rakko hamaf satramani jiratu umnonni polisinanno amaraf baratonni amarada Barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Dabrataabor keessa jiran irratti dhaadataa jiraatu irratti odeessa barataan Oromoo kun nuuf qoode. Isiniif dhiyeessina sunis muuziqaa cimsaa kana booda eegala. Nufaana tura. Barattoonni Oromoo naannoo Amaaraa keessatti yuunivarsiitii garaagaraa barataa jiran haala amtuutu isin mudataa jira. Yuunivarsiitii Dabra Maarqos, Dabra Biraanii fi kanneen biroo keessatti illee. Shanee fi juuntaan tokkodha shanee biraa barbaannu juuntaa biraa barbaannu hin qabnu sunumaan asitti finna jedhaniitu dormiiyyuu adda isin baasanii bakka tokkotti isin ugguran jedhaniitu yaaddootu jira haala keessa jirtan kanan sirraa odeeffadhe Oromoo dhageessisuuf jedhe yuunivarsiitii kam jirtaa haala tamii keessa jirtu amma. Amma yuunivarsiitii Dabra Taabor hin jira rakkoo amtuu keessa jirra bakka erga torbee darbeetti haala yaaddisaa keessa jirra keessumaa immoo amma bakka. Uummanni fi poolisoonni liyyuu amaaraa walii galanii bakka ijoollee keenyarraa dhiibbaa guguddaa taasisaa jiru. Dhugaa dubbachuuf sana haala hamtuu keessa jira. Ammallee laabiraarii dubbisuuf seenneennaanii amma barataan isaanii haala yaaddessaa ta'een galaanii jiru. Ammallee kaachaan jira beekuu haala yaaddoo keessarra. Amma kaleessa doormii tokkotti walitti isin qabanii moo isintu sodaatee doormii tokkotti walitti qabame? Doormii tokkotti sodaannee walitti qabamnee jirra. Poolisoonni isaanii fi ijoollonni isaanii wal mari'achaanii jiru bakka. Kanaatti immoo dhiibbaa guguddaan nurra ga'aa jira. Ammoo malee shaantaa guurannee ba'uu fennaan karaa baanu dhabnee sagaleen dhukaasaa fageenya irraa meeshaa guguddaan nageessaara. Yoom jalqabe jette rakkoon kuni? Kamisaa fi jimaata barnootaan barannee hanka yeroobiidha. Duraan illee walolatti turee bakka ergaa isaa asitti immoo bakka haala qabatamaa jira. Qormaan illee miidhii jimaata darbee jalqabdoodhanii inni illee ni oolee jira. Baay'ee ulfaataadha ijoolleen keenya miidhamaa jiru magaalaa keessa baankiin hin jiru karaan cufaadha kanaatti immoo waa'ee oonagii fi TPLF walii galtee gaggeessanii ijoolleen oromoo as keessaa socho'uun hin danda'amudhani yaaddoo amtuu keessa jira waan qaamuwwan yaaddatu dhabne malee. Bara 2019 keessa barattoonni oromoodha yuunivarsiitii naannoo amaaraatti argaman kana keessatti baratan barattoonni hedduun dhumaniiru kan atis quba qabda. Tarii Dabra Biraan keessattis akkasuma barattoonni Oromoo duu hin hamne bara 2019 keessa osoo sana dhageessanii otoo argitanii Oromoonis immoo hin dhaqinaa jedhee osoo sanitti wawwaatu isin jalqabuma isaa bineeyyii kana maal amantaniitu naannoo isaanii dhattan deebitanii. Nuti ijoolleen Oromiyaa keessa jiru warreen addana dhumne keessumaa argitaanu bakka barattoota harka qalleeyyiidha. Kanammoo bakka ragaa quubsaa gandarraallee aanaarraallee barreeffannee ni qabna bakka ammammaallee bakka deeggarsaaf illee galchachuu yaadnee turree omaan deeggaraan jiranii nama ta'uu barbaanna barannee jijjiiruu waan barbaannu barnoota barbaachaaf deemne bakka amma lubbuu keenya wareenyutti kanammoo bakka dubbiin dubbatamaa turummoo duraan olola waan garaagaraa jedhamaa ture erga qaamaan ragaa erga jiraatee fi waan kana hubannee bakka karaa galmaallee dhabaa irra jiru. Kanaan dura wanti sun qabatamaa ta'uu isaa akkamitti wallaalte barataa ganna duraati ati? Fireeshiidhaani barataa fireeshiidha reefu ji'a tokkoof torbee tokko ga'aa jira beektu ati. Akka waliigalaatti baay'inni barattoota Oromoo Yuunivarsiitii kana keessa jirtanii agam tokko taatu? Barataa dhibba muraasa jira. Kanammoo bakka garagalanii ni jiru. Meeqoo haamee haala qabatamaa isaa arguudhaaf viidiyoon isin waraabamaa kaase.
kanamma sinnageessimne kun gara naannoo Amaaraa Yuunivarsiitii Dabrataabortti bilbiluudhaan haala barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Dabrataabor keessa jiran mudataa jiran irratti yaada barataa Oromoo Yuunivarsiitii Dabrataabor irraa arganne san dhageessimneedha. Kan barataan Oromoo Yuunivarsiitii Dabrataabor mudataa jiru kanarratti dabalataan guyyaa irraa barataan Oromoo tokko Yuunivarsiitii Baardaar keessatti ajjeefamus odeeffanne irra ammoo kallattiin gamasitti bilbilee barattoota Oromoo dubbifnee odeessa qabatamaa isiniin ga'uudhaaf yaalii guddoo taasifnullee arraaf itti milkoofne yoo itti milkoofne sagantaa keenyattaanu keessatti kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Muuziqaa ce'umsaa kana booda immoo gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo'tti bilbiluun qabxiilee akka akka irratti marii bal'aa Oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo waliin tolfannetu isiniif dhiyaata. Kunis ituma jabaachaa dhufeeni Oromoota Walloo kanarratti dhiibbaan jabaachaa ituma dhufe yeroo dalqabnee yeroo garagaraatti carraa argamu. Hundaan sagalee uummata kanaa ta'uudhaafillee isinillee irraa kaasatanii sun qormaan osoo jiru lolli warra Amaaraa fi Oromoo Walloo irratti bananii lolli sun osuma hin dhaabbatanii lolomaa itti aanutu dhufe lolli itti aanu gaafa dhufu kaatee galleerri kanatu. Dursa jedhaniiti bakka kanarraa ol dacha'anii as deebi'anii akka isaan uummanni Oromoo Walloo kan isaanummaan lolaatu sun deebi'ee akka isaan gargaaruuf gaafatanii karaa adda addaatiin illee ibsallee baasanii akka dirqamaatti dargaggeessi kamuu akka hirmaatuuf gaafatanii uummanni Oromoo Walloo eenyummaa isaa beeke. Maaliif akka loluu qabu ni beeka bareechee beeka waan ta'eef hin hirmaanne qaamni bakka kanarraa deemee hirmaate yoo jiraate qaamuma kaleessa isaan waliin ta'ee humna Oromoo kanarratti deebi'ee Oromoo keessaa ka bitametu as deebi'eeti nu lolaa ture santu isaan waliin lolaa sana hirmaate kan kana hafe ammoo ijoolleen Oromoo bariin ammoo dirqisiifamanii. Qabamanii darbee ka deemeellee ni jira ture kunillee yeroo garagaraatti gaddi isaanii dhufameefa wareegamni isaanii heddummaatee ni du'ani. Gariin ammoo mana leenjii sanirraallee marsaa adda addaatti bahaniifa baduutu ture haga gaafa torphee guyyaa kaleessaatti ka mana leenjii xiixaa turirraa asubaan ni dhukkuba jechuudhaan namoonni sagal yeroo itti bahantu ture sababa fayyaa himachuudhaan nama tokko geeffannee dhufna jedhaniiti achirraa baqatanii lammaffaa achitti hin deebine guyyaa gaafa bilbata darbeellee akkasuma namoonni shamana leenjii sana cabsanii ka bahantu ture jechuudha. Egaa marsa adda addaatti namoonni osoo hin hubatini fi dogoggoraan itti seeraan akka isaanitti baddaniifaa dhufatanii Oromoota Walloo kana kallattii kasiisanii bakka sana yeroo affeeruun yeroo akka isaan barbaadan san ta'uu dhabe guyyaa kaleessaatii fi guyyaa dheengaddaa ammoo jinni alamuusineetiin hoogganamu godina kanatti dhufe akka uummanni kun lola kanarraa hirmaachaa hin jirre kaa'eeti himate naannoo Amaaraati jechuudha. Jilli alamuusineetiin hoogganamu kun kan gara kanatti dhufe Oromoota Walloo kana akkamitti akka lola kana qooda irraa fudhachuu dhaban isaanitti komii kaasuudhaaf kan jalqabas isaaniif kutee kenne warra OPDO kana waan ta'eef ammas qaamni isaaniitti himatanii warruma OPDO kana waan ta'eef ofitti hammataniiti warri leellistoonni sirnaaftanya komii qaban itti himatanii komii sana erga itti himatanii booda lammaffaatti deebi'anii. Akka ammaan duraa osoo hin taane akka jabaatanii irratti hirmaachuu qaban dirqama akka irratti hirmaachuu qabanii fi mootummaan naannoo Oromiyaa bakka bu'ee dhufe kuni ka federaal bakka bu'ee dhufe kuni jilli alamuusineetiin hoogganamu kuni hoogganoota godinaatii fi hoogganoota aanaa irratti bifa adda ta'een qajeelfama buusee tooftaadhaan dargaggeessi umurii 55 jedhamu sun bakkuma jirutti daangaraa eeggachuuf leenjii qabaa kanaati leenjii daangaaruma isaa eeggata akka amma duraa gara naannoo Amaaraatti gara siin deemu waan ta'eef asumatti siniifaa leenjii meeshaa siniifaa hidhatu jechuudhaan. Bifa sossobbii bifa haaraa ta'een eegalanii kanarra jiru kuni kanaan osuma jiru ammoo naannoo daangaa Affarii baatee irrattillee bifa adda ta'een immoo guyyaa sanbata xiqqaarra kan kuni adda ta'aa kuni kubbaadhumaan fe'atee yemmuudhaan uummanni Oromoo Walloo bakka sanaan jiru akka buqqa'uuf dirqisiisanii jechuudha. Bakka sanarraa buqqaatanii deemuu qabduu asitti lolatu gaggeeffamuudhaaf jira jedhaniiti uummata dirqisiisan. Humni addaa har'a dhufee isaan buqqisuudhaaf yaale kuni bardarbee lola Affariitu jira ture lola Affarii sana isin gargaara jechuudhaan lafa waraanaaf ta'u bakka sanaa guutuma guutuutti laalanii daawwataniiti deeman.
keessa basaasaniif sirnumaani kakanallee akka basaasaniif sirnaan akka keessa quba qabaatan lola akka deeggaraniif osoo hin taane lafa kana akka ilaalaatan qubaladhameef kagoe kaabinoota aanaatii fi jala deemtoota yookaan immoo hordoftoota sirnaan afxanyaa kan ta'an ilmaan oromoo ta'anii daldaltootatu akka dalagaa ukkaan yeroo gaafatan namatti lafti immoo gabaasaan hunkaala fudhatanii kan dhuunfaan baay'ee jirtu kun jedhanii inni jedhanii ibidda sigaa bilchanii wal dabalanii deemanii jiran guyyaa har'aa kanaa jechuudha. Egaa kan kunis kanaan osuma jiru torbeeruma kana keessatti ammoo waan adda ta'u naannoon amaaraa ibsii inni baase wal ta'iinsa waraan bilisummaa oromootii fi warra tippeellatti kanaa jirullee wal qabate baay'ee cinqamee muddamsuu irra waan jiruu fi akkamitti gara fuulduraatti dandamannaa mataa isaatitti deebi'uudhaani. Egaa dandamannaan isaa immoo gaafa isaa shakkisiisu naannoon amaaraa ilmaan oromoo walloo kana bifuma barbaadeen haa ta'u walaan bilisummaa oromootis bakka barbaadetti bakka argatetti fixuun qaba jechuudhaani. Egaa uummata oromoo guutumatti isin shaneedha jechuudhaani waan farajanii jiraniif amma immoo barattoota yuunivarsiitii dabalataa boororratti bifa aadaa ta'een isinumatu shaneedha, isinumatu juutaadha, asii hin baatan jedhanii ijoolleen barattoonni yuunivarsiitii dabalataa boor keessa jiranillee keessaa ala bahuu hin danda'an achi keessatti gidiraa hamaa argaa jiran dormii tokko keessatti itti cufame shaantaa isaaniillee qabatanii bahuudhaaf yeroo jiran akka bakka sanatti itti famaa jiraniidha kan dhagahaa jiru. Kunis akkasumaan osuma jiru ammas naannoo uummaan amaaraa kun jibbiinsa innummaan oromoo irraa qabuu fi oromoota walloo kana irraa kana akkuma ta'e seetti deebifannaa jedheeti ibsa inni baasetu jira jechuudha. Kunis yeroo qabasaatti itti deebisee baasumaa hiraasa adda addaa kan raawwachaa jiru. Egaa torbee kana ammoo uguramaniillee barnoota irraa erga dhaabbatanii ni galmas yoggaa jedhanii galuus akka hin danda'amnee fi isinumatu juutaadha, isinumatu shaneedha, loluufuu deemaa jirra, asitti isin arganne immoo isin hin gadhiifnu jedhanii aga ammaatti tarkaanfiin addaa irratti fudhatame jiraachuu baatullee garuu bakkuma sanatti ittisanii akka ala hin baane akka hin gallellee ittisanii achi keessatti dormii keessatti walitti qabanii nyaatallee gahaa argachaa akka hin jirree fi hiraarsaaf akka saaxilamanii jiran achirraa dhageenye. Kuni kanaan osuma jiru naannoon amaaraa kun jibbiinsuma oromoo irraa qabu yeroo kamuu of duuba deebi'ee kan hin beekne, kan ibsa baasu oromoo walloo irratti ibsa baasu kan hin dhaabne, ammas ibsa baasu bira darbee kan lolayyuu labsee ture. Kunooti marsaa meeqaffaadhaaf gaddallee ibsanii baasee ibsinni baases waraana tippeellattoon hin qabneeru kana akkuma ta'etu yoo goolabne fuula keenya gara kamseetti deebifanna jechuudhaan dhaadannoo adda addaa dhageessisaa jira. Kana dhageessiseef ammoo hoogganoonni warri beltiginnaa kuni dhiibaniituma dhiibanii kana osuma arganii akka waan hin agarreetti dhiibaniifaa kallattii lola isaanii yooniin akka deeggarru nuti dhiibaa jiru nullee fudhataa hin jiru. Haala hamtuu akka kanaa kana keessa jirra. Egaa naannoon amaaraa immoo ibsa isaa kana baasuun yeroo jalqabaatii miti waa waan haaraa miti ibsa baasuu bira darbee qawweedhaan as bahee waan godhu dhabeetii deebi'e. Kuni akka kana keessa jirra haalli walloo baay'ee hammaataa, haalli oromoo haala hammaataa, haala hamtuu keessa jirra. Bilchinaan illee haala muddamsuu hamaa keessa galuurraan waan adda addaa xibaaraa jirti walloo keessa kanatu jira. Egaa warri amaaraadhaa kun kan isaan barattoota oromootti akkana jabaataa jiranii waraanni bilisummaa oromoo woboo fi humni TPLF mootummaa kuneeffataa impaayera Itoophiyaa kana gama waraanaatiin ol wal tumsuneedha. Lafaan dhoofnaa waan jedhaa irratti wal dhaga'uu isaanii sababa godhatuun barattoota oromootti bifa kanaan duulaadha jiran. Barataa oromoo tokko gara yuunivarsiitii Dabra Taaboritti bilbilee odeeffadheen ture akkuma tamma jedhaa jirtu kana dorumii keessaa ba'uu akka hin dandeenye galuudhaaf illee ka'anii reebamanii poolisoota naannoo saniin akka ol deebi'an alaas ammoo hawaasni amaaraa ajjeechaadhaaf isaan eeggataa akka jiru. Madaa ammoo bara 2019 jiruurraa kan ka'e barattoonni kun yaaddoo guddaadhaallee qaban akkuma waliinuu yaadannu barattoonni Oromoo lakkoofsaan 22 ol ta'an yuunivarsiitii naannoo amaaraa keessatti argaman garaagaraa keetti bifasoo kanneessaa ta'een ajjeefamuun yaadannoodhuma ganna tokkoo fi ganna lamaati. Gama biraatiin gaa kana gochaa yeroo jiran kanatti ammoo ibsi ajajni olaanaan dhaabaa oboodhaa baasee akka waan oboon warra TPLF'iif ergamee deemaa jiruutti isa kanammoo cabsuudhaaf hawaasni Oromoo walloodhaa akka inni waraana bilisummaa Oromoo naannoo sanaa of keessaati baasuu irratti hojjetu humna TPLF oliinis akka inni wal lolu kanarrattiti
ala musime dufatin sa guddan tokko yu kana ratto jechuuda wan jeda tu jira dimma kana ratti mal jeda jiru baratto to romo fo attamittin dirmatun danda amallata ega wai wannan warra baltinna kana wa wan dandamanna isani akai ku oso intane badi isani inma yu akki tibadan akkar fokusu isaan taasisa kana wal qabate warri naannoo amaaraa barattoota kana haara kanaan ogguruuniti hiraarsa hin taane saaxiluun isaanii waan haaraa miti kan itti turaniidha kan itti guddataniidha warri nafxanyoota takka ilma namaatiif waan tolu osoo hin taane waan gurratti illee dhageettiidhaaf hin taane waan warra godhaa baheedha egaa barattoonni keenya bakka kanarraa naannoo oromiyaa bakka garagaraarraa ka'anii naannoo isaaniitti jiranitti bakka naannoo isaaniitti deemuunu durumaanuu kuni akka dhabaa fi akka ta'an dhabaanii bakka kana dhaqan malee kan kanarraa hafe naannoon amaaraa kuni ummata oromoo irratti diinummaa inni qabu qabatamatti amma dura warra madaanii mana yaalaa deemanillee ambulaansii irraa buusanii wanni isaan gochaa turan bifa sanaan taa'ee jira akkasumatti kan seenaan bara baraan yaadatu kuni kanaan osuma jiru warri bilisummaa kuni kan amma addatti kan hafarsaa jiran waraan bilisummaa oromoo diina oromooti wajjiin ta'ee oromoo balleessuudhaaf kunoo diina warri qeerroon harka rukuteetiif karaa itti cufee gaggeesse sana isaan waliin ta'ee as biyyatti deebisuu fi jedhaniifaa waan isaan ololaa jirantu jiru egaa tibbana ammoo halli walta'iinsa mootummaa abbaa irree kana cabsu saboota kaanii waliin illee taasifamuuf deemu waan ta'uu qabuudha waan haalli yeroo rafatuudha maaliif yoo jette akkuma ibsa ajaja olaanaa waraan bilisummaa oromoo irraa yeroo darbillee kenname siyaasa keessatti diinni dhaabbataan hin jiru firri dhaabbataan hin jiru akkasuma sanaan osoo jiru warri TPLF jalqaba sirriidha diina keenya waggaa 27 gaafa waraan bilisummaa oromoo bosona keessaa qabsoo hadhaa inni gaggeesse qeerroo bilisummaa oromoo biyya keessatti bifa adda ta'een ijaaree akka isaan gaggeessuuf erga godhee deebi'een booda warri diina isaan sana caalu warri isaaniin ergameefaa uummata oromoo kana dhuguugaa baheetu asumatti ba'ee isaanii hojii yeroo qoqqee qabee jiru kanatti warri TPLF achiin lolaa jiru nullee asiin. Ilmaan oromoo bakka jiru lolachaa jira kanaaf haalli walta'iinsa kanaa waan nama jeessuu fi waan nama shakkisiisu osoo hin taane waraan bilisummaa oromoo sirnaan atileetaa fi kaayyoo mataasaa danda'e qaba innis oromiyaa guddittii ijaaruudha Itoophiyaa jedhan kana diigee oromiyaa guddittii ijaaruudha warri TPLF gaafa jalqaba gaafa bu'uura isaaniiti kan itti ka'anii turan naannoo Tigraay. Tigraay mataa ishee bilisoomsuu ture gaafa qabaallee waliin ta'aniiti gargiin kuffisan erga ittisanii mootummaan TPLF kuni humna guddaa qaba ture waan ta'eef sadarkaan uummanni oromoo immoo waraanni isaa sadarkaan gaafa isaa irra ture fi har'a irra jiru wal hin madaalu ture waan ta'eef egaa walta'iinsa erga walii galaniin booda haalli bara chaartaraa ture walta'iinsa dhimma siyaasaa irratti wal haaluutu ture jechuudha har'as. Inni itti walta'iinsi amma dhihoo walfalaa kan jiraate inni dhimma mootummaa qofa dhimma isa siyaasaa akka midhaa jedhu mariraa kuma hoogantee barbaachisu waliin kan waan jaalessuufi kanaaf immoo isaanii rakkanneen qabu namni beekati namni nama jibbii nama ilkaan adii kana jedheeti nama arrabsu kanaaf warreen amma har'a akka addaatti godhanii diina oromooti TPLF jedhaniifaa hafarsaa jiran kun kaleessa warruma isaan baatirii qabeeti. Uleedhaan rukutaa ture irra dhaabbatanii kan ajjeesaa bahee gaafatamummaa dhummaan. Waggaa 27 TPLF nyaatteef qaamni gaafatamu yoo jiraate qaama OPD warra bilisummaa naannoo Oromiyaa har'aa jedhaman kanaati jechuudha. Egaa isaan akka waan haaraatti waan amma uummanni argaa jiru qofaatti godhanii kan argisiisan waan TPLF uummata Oromoo miidhaa jiraatte wajjin ABO'n waliigalee qofa sana qofa ofirratti argan isaan ammoo kan harma muraa fi harka muraa kan oleessaniif. Waliin diinota sanii wajjin michoomanii jiran oromoon diinummaan inni qabu yoo jiraate diina warra TPLF fi warra naftanyoota kana gidduutti qabu diinummaa garaagarummaa gubbaa qabudha innis maal yoo naan jette diinummaa warra naftanyoota nurratti godaannis isaan ka'aniif warra TPLF ka'an waliin arguuyyu isaan immoo warra naftanyoota kana waliin ta'anii as deebi'anii ammoo kan keenyatti quba qabanii jechuudha waan isaan ofii harkaa godhaa jiraniif waan isaan bukeessaa jiraniin arganii waraan bilisummaa oromootti as. Kuma qabu jechuudha immoo waliigalteen amma jedhamaa jiru kunillee osuma ta'eeyyuu waliigalteen kuni waraanni Tigraay as dhufee Oromiyaa keessa akka fedhe socho'uudhaaf osoo hin taane akka OPD'n farda isaanii taatee isaaniin baatee garmaamuuf turtetti waraan bilisummaa Oromoo isaaniin baatee garmaamuuf osoo hin taane
waligarteen lola kuba qabaadhu wal kuba qabaadhu achiisii dhufetti dhaqna tarkaasin baane seeratti dhiheessina kanaafi kan walii irratti waliif galameedha malee ka oromiyaa keessa galuuf miti nuutis waraan bilisummaa oromoo ka tigraay deemee loluuf miti kun ummataaf ifa ta'uu qaba an jedha ani isa kanarratti ummani kanaaf gurra kennuu hin qabu diinni keenya ka lafee diinummaan lafee nuti qabnu yoo jiraate warra amma nafxanyootaa kana isaantu harkaanu qabaa jechuudha. Waan hijoon Oromoon dhaga'uu qabaa jettu yoo jiraate daqiiqaa tokko lama carraan sii kennaa gama kun armarrattan obbaasa. Egaa ani dhaansikiyya warreen uummata Oromoo kana afaan faajjeessuudhaaf har'as argaa hin jirre maal akka gochaa jiran kanarraa haga baabbatan diin keenya diinni warri naftanyootaa nuuf qabanii fi diinni warri tigree nuuf qaban as deebisanii. Wal dorgomsiisanii uummata Oromoo afaan faajjeessanii qabsoo bilisummaa Oromoo laamsheessuudhaaf kacarraa kan kuni ofuma akka laamsheessaa jiranitti of gubahaa qabaatanii uummanni Oromoo immoo karaa jiruun kagamanas kagamanaas tokkitti hiree qabutti fayyadamuudhaan waraan bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuu fi waraan bilisummaa Oromoo irraa qajeelfama fudhatee sochiisaa qabsoo. Goola bara itti gochuu qabu kanaan osoo jiru yeroo ammaa kanatti immoo bakkoota garagaraatti maqaa sakattaa jedhuunii fi maqaa waraan bilisummaa Oromootu akkasis hin godhe jechuudha naannoo bakka adeemsifamaa jira kanaaf saamicha kanarraa uummanni Oromoo keessattu ammoo manguddoon abbootiin amantaatii fi qeerroon qabsaa'onni sabaa waliin ta'anii qaama kanaaf saaxilaa jiru kana qaama uummata girigirrii kana keessa wal saamuudhaaf fiigaa jiru kana qabee to'annoo isaa jala akka godhuu fi gara waraan bilisummaa Oromootti akka akeekaniif kanan isaaniif qaama qaamummaan kamuu sochii qabsoo bilisummaa Oromoo gufachiisuudhaaf godhu kamuu gara waraan bilisummaa Oromootti eeruu akka godhan kuni gorsa kiyya sirraa xumuraa uummata Oromootiif. Egaa yeroo hamtuu yeroo akkaan hamtuu keessa jirra goolabarra kan jirru yeroo goolaba kanarra ammoo beekii akkuma qabsoon keenya bara 2018 warri bilisummaa jedhanii har'a of waaman kun afaan mi'eeffatanii sossobanii nu harkaa baasan sana har'as akkasuma ulfa ji'a 9ffaa dhalachuuf ga'e irra jirra waan ta'eef uummanni Oromoo yeroo kamuu caalaa dammaquu qaba irraa barachuu qaba. Ka'umsi kiyya eessa galmi kiyya eessa jedhee beekuu qaba ka'umsi keenya qabsoo gaafa eegallu galmi keenya mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo biyya guddittii Oromiyaa ijaarrachuudhaan waan ta'eef galma keenya sanatti haa fayyadamnu afaan faajjii kan biraa haa dhabnu akeekii fi kaayyoon adda bilisummaa Oromoo ganama qabatee ka'e har'as tokkittiin osoo irraa hin sharafne galma ga'uudhaaf gulaa fuuldura geenyee jirra waan ta'eef uummanni Oromoo kanarratti jabaa. Kan maayisarratti san dhageessifne gara kaaba Oromiyaa keenya Walloootti bilbiluudhaan odeessa arganneef marii bal'aa Oromticha kaaba Oromiyaa keenya Walloo waliin qabaannee isiniif dhiyeessinedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin gidirfama barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii naannoo Amaaraa keessatti mudataa jiran keessaa har'aaf gara Yuunivarsiitii Dabrataa Barutti bilbillee odeessa arganne fi haalamtuu hawaasa Oromoo biyya Saawud Arabiyaa keessa jiraatan mudataa jiru irratti odeessa guutuu Oromticha biyya Saawud Arabiyaa keessa jirurraa arganne dabalatee gara kaaba Oromoo keenya Wallootis bilbiluun waan odeeffanne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Akka walii galaatti ammoo rakkoo hamtuu Oromoota biyya ambaa jiranis haa ta'u Oromoota biyya keessa jiran mudataa jirutti furmaata maa'ii gochuudhaaf haa ijaaramnu haa hidhannu walis haa hidhachiif addatti tokkummaa Oromummaa fi akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo kan Oromiyaa walaboomsuuf bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabu giddu galeessa godhatuun falmaa keenya yoo finiinsine gidiraan barootaa fi Oromoof Oromiyaa irra bubbule furmaata argata waan ta'eef kanatti haa xiyyeeffannuu dhaabbataa waan irraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerraa isaan dhaggeeffattoonni keenya turtii qaataa ilaammaan nu faana qabaattaniif horaa bulaasaniin jecha hanga sagantaa keenya yeroo ittaanuu walitti deebinutti humaan nama borii. Ni tolchinnaa.